Kunoo laatti yeroo barbaaddan. Maali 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 maali. Malee addunyaa kana. Isin dhiise. Ani isin dhiise. Maali maali. Dhufuu qabdi yaa iddoo bashannanaa tana qaccalootti yaa hojiin jettee raa gurgudha. Mee dafii na kootu bakka iddoo bashannanaa takkatti. Ee idduma bashannanaa cina hirtaa mireetu. Hayyee achumaan akkanas bahi kana ol gargar ilaal. Bakkeen akkana muka qaqqabtu takka gartee. Dafi gaamee siin eega. Haasawaan sojji qabarree. Siin taphachiisa moo qaccalootti kottu. Hayyee dafi dafi. Si eegutti hin jiraa. Akkana ol gargaltee mala qorqorroo tokko akkana jira akkanatti asiin ol dhufta la. Milikkata sii godhuuf. Ati si taphachiisa moo rakkoon qabu. Namni jaartii irra bar qaalima taphachiisaa mi. Hayyee dafi siin eega. Baay'ee. Bakki bareedduudha. Kan ittiin gaxee eegamee egaa aboo isi moo isii miti jechaa ni eegamee asitti. Saboo eessa akka turte moo? Qaadhimaa biyya tun eessa akka turte? Saboo isiidha aboo kee hunoo isii aboo. Hayyee isaa isa achi taa'u yaa isa nutti hin fakkaanne laakiin isuma fakkaatti hayyee. Eetiin bira dhaqa. Hayi anu maami asii eegu jiru anuma bara. Akkamitti? Narraa turte moo? Keessa ture. Maaliif akka narraa turte moo? Asitti mana na jalaa kaaftu qajeelatu. Telefoona Lubbuutti niin hin jiran, kaasaa naannoo kanaa hedduu jiran. Sagalee ta'e nan dhageessine Hayyee. ijumaaniin barbaadee itti dhaqa jeeti. Hayyee kottaa kame. Hayyee khalaas nin taa'aa rakkoon qabu. Kottaa kame. Hayyee taa'ee kunu. Isa jidduu tuna sin agarree maali kaa dhabamtee hoo bara. Siyaatee siyaateetti jira bari jechuun mana kana hunda jechuun ati daftee dhuftee wayii. Akkam Ani eegdata yaaduma kee akkana. Hayyee kaa homaa rakkoon qabuuti baga wal agarree laakiin wal agaruu kanaaf hedduu natti tole. Amma kaa teenyetuma qilleensa bareedaa kana yaada wal dabarsannaa rakkoon qabu. Jechuun qabbanaa gaaddisa gattee qabbanaa kana. Kana gatti teenya kottu kaame. Qaadhima. Qaadhima kiyyallee jettu isa. Mee kottu. Maan jiraniis. Mee akkana kattaa ilaa bakka tana. Wayyaa boo. Baddee moodha mana. Mee laa dachi hin bareeddu mee laa dachi qaccaloo bareeddu. Maal lafti lafuma biyya keenyaa sun fakkaattiin. Coqorsaa fi meerraa adda addaa kana. Akka ajaa'iba. Akkana ta'a. Giseen akkana coqorsa kana argu. Wallaahi biyyuma teenya takka yaadadheekka. Ee maashaallah wallaahi dachiin sanuu fakkaatti bareeddu. Hedduu namatti tola. Mee kana cina taa'ee haa bara qabbanaa. Tolfatee akkanumatti hin ta'a. Na bareeddee kan akkana lallaalu jira. Bakki toltee gana laasuma nuti deebifatoon tana dida sinette. Akka ajaa'ibaa barkimii waa jaalatanii kan ta'a. Hedduu nu jaalatta beektaa. Akkaan asii yaalu dhimma beeytaafi. Sirriitti hin beekama. Beeknaan akkanatti as siyaamee mataa. Isu akkumaan si yaaladhu beeynaanuu khalaas wanni naaf hin jirtu. An akkanatti iddoo bareedduu tana na yaamtee akkanatti wallaahi na ati kana yaada hojii dabarsachuudhaaf hedduu natti tole. An si arguudhaaf hedduun gammade egaa akka kiyyatti. Kana qofaami boo olii ka'ee kan akka sitti taphachiisa laala akka bakka gartee iddoo bareedduu tanarra wayyaa si keessatti. Amma na dura na keessanuu hedduu natti toleeti as seenuu naatee jira. Amma irraa bakka biraa yaanaa bikka laal qilleensa qabaa. Inumaatu odaa akka biyya teenyaa san fakkaatee qabbanti akka ajaa'ibaati. Asuma tatteenya yaada wal dabarfanna bikkattummaa yaada wal dabarfatanu asuma tatteenya karaa biraa takka yaanna. Tamaam yalla. As tatteenya re. Akkana babbareetti kalaa. Maa xiqqoo akkana chaara mala hin ifatu bar. Ara guyyaa guutuu kana yaanee yaanee tokko kan wal gallaa. Dhaalima akkana taphachiisanii bara jechuun booda keessa fuudhanii beekan. Yoo akkana Namni yoo taphachiisuu hedduu wajji taphatee wajji yaadan dabarsa. Kan bara jaalatiin jirtu. Akkana yaada wal dabarfatanii wajji haasawanii. Iddoo bashannanaa hunda nama geessanii. Nama geessanii wajji haasawanii. Akka ajaa'ibaatti. Ee wallah. Mee eessa teenya bakka ta'u? Mee xiqqoo kan gatta'e. Gaaddisa kana bira nu barsiisu. Akka ajaa'ibaatti. Hedduu bareeda. Hedduu akka ajaa'ibaatti beektaa. Alla gaaddisuma kana bakka dhufee. Hedduu tola wallah. Hedduu laammee hirriba rasiis bakka duraa isiis ajaa'iba kana jira. Laakiin bikkattuu bikkeeti sii taate miti naa Ee bakki naa taate ati sumaa ta'uu qabdi jechuun ati haalaan babbareedduudha. Duuba keenya kana ta'uu bareeda dhala wanni seenyeef. Qilleensa Akkana tatteenyee mi'a soonee xiqqoo yaada ol qilleensuma akkana fudhachuun bareedaadha baratti. Yeroo gabaabduu keessatti. Ganaa yoo akkam xiqqaate torbaan biraa dhufnee si yaada dabarfachuu qabnaa wahaa. Maal maal. Namni ganda keessa deemee yaada ofii dabarfachuu. Gandaa Iddoo bashannanaa ta'an dhufee kanatti amma yaada ofii Namni ganda keessa deemee haasoo namaatii fi waanti haasoo. Namni dhaggeeffatu waan nuti haasofnu, waan gartee nuti wal mari'annu namni dhaggeeffatu. Namni qaadhimaa tana beektaa, namni qaadhimeetu jechuudha. Iddoo bashannanaa fa'aa keessatti wal mari'atee yoo ganda keessatti kaasnu taate namni oduu ganda keessaan deema. Namni Dafaniitii nama jalaa dhaga'anii. Namni namaa mari'atu bar faayidaa hin qabdu. Faayidaan qabdu sanii jechuun bakka kana siite. Tolchita maan barreessa tolchuu qabdu. Gaati xiqqoo booda barammaati. Gaati 2 kana 3 booda si fuudhuun guyyaa isin oolamu beekta. Jetteere Geessisuun xiqqoo taphachiisaati. Bikka san ta'ina. Aboo muka laata dacha kanan beektu. Kana laata xiqqoo kanatti illee taphachiisa wattu. Tapha kanallee waan irra ta'ine. Taati taati. Taati maal Qaceelootti taphachiisa. Namni nama gammachiisuu qaba. Hanquma gammadu tokko umriin. Umriin illee si dheeratti beekta. Waan kana malee beekta. Dindichi sana hamuradhuu beektaa. Qaamarratti illee rakkoon qaba. Wayimaa. Inni namaa muramu beekta. Inni muramu jira. Biyya keenya sanii yaadadha. Oomni akka tokko dhugaa isaa seeqatti jettee taphachuu beektu. Muradhee bara hamaan taphannaa kalaas asumaan akkanatti naannoo inni asuma. Kaamera. Lafa si gara baanee si booda keenya sanii dachaana. Akkana akkana babbara. Akkana. Asanya. Akkana ta'e deemee maasitti tokko kunuun sana. Taateeyyee. Iddoo iddoo bashannanaa. Qilleensa kulmaa keessaa deemuu kan abbaa. Ammaa bara hundi akka ajaa'ibaa bareeddee jira. Akka maashaallah namatti iddoo bareedu bareedu. Iddoon bareedu. Dadhabin gaarii dadhabin fakkaata. Dadhabeetu si galcha. Maala sii godhatan. Ay, maala sii godhatan. Maali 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 jira? Waan akkas gaara. Haa ta'u maal irraa qabda? Duuba qaalimaatti jira akkamii godhe duuba? Akkamii godhe meeqa? Duuba dammoo tokko jaalata nama guutuu kanaan duuba akkamiin isin godha? Isin guutuu kana moo? Duuba eenyu eenyu duuba eenyu irraa jaaladhame? Dhiira dhabdeetuma ati isuma jaalatta? Isuma jaalanna. Atis dhiiruma dhabdee isuma jaalatta? Isuma jaalanni. Atis isuma kanaan jaaladha. Dhiira isa malee kan biraa hin Karaa taratti isin godha. Ajaa'ib. Nuti meeshaa lafa taratara nu buutu suuqa deemu magaalaa deemtee magaalaa. Kana maaliin godhame? Ati sukkuuna jaalatta ati sukkuuna jaalatta. Barammaa kanaa wajjin taa'u jirta. Silaamma tanaan fuudha. Boota tanaan fuudha ammas. Boota. Dhiira akkamii? Yaa namni namarraa baasu jiru. Aboonni namarraa baasu jiru. Keessumaa rabbi xiqqeettaa. Booboo maali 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 maali? Aboon isin dhiise. Dhalaan kun hundi dhabe. Isin dhiise. Ani isin dhiise. Maali maali? Maaltu maal ta'e? Maaltu maal ta'e? Maali? Dammoo gurbaan rarraaftanii bara. Maaltu maal ta'e nama baaristanii eegsisu maali? Nuti odoo jaarannu dhiisee as taa'u jiru. Nama dira kanaa nama afurii immoo. Nama afurii immoo. Nu hundinuu ni jaarannu. Usme dhiira dhabdaniituma isa tokkicha kana na gubbaa jaalatanii. Aboo dhiirri Harkaan baanee Dhaabaa miskiina dhiisa. Addunyaa kana dhabamte.